guyyaa irraa godina Wallaggaa aanaa Kiraamuutti humnoonni hidhatanii naannoo Amaaraa irraa dhufanii fi Faannoo jedhaman hawaasa irratti lola cimaa gaggeessaa jiraachuun dhagahamee jira. Lola ganamaarraa sa'aatii 11 irraa kaasanii marsaa 2ffaaf humnoonni badii kun gaggeessaa jiraniin hanga ammaatti lubbuun namoota darbee fi qabeenyi barbadaa'e kan adda hin bahin ta'uunis himamee jira. Gammachiinsa Magarsaa dabalata isaa qaba. Halillaan humnoota hidhattoota Amaaraa godina Wallaggaa Bahaa aanaa Kiraamuutti gaggeeffamu guyyaa har'aas akkuma itoofetti jiraachuun dhagahame. Odeessi bakkichaan dhaqqabee akka addeessutti weerarri lafa babal'ifannaa hidhattoota Amaaraa kun saadasa 29/2022 guyyaa har'aa barii sa'aatii 11 walakkaatti kan eegale ta'us dubbatu. Jiraattota bakkichaa dubbisnerraa akka odeeffannetti waraanni jabaan ganama har'aa baname kun magaalaa aanichaa Kiraamuu cabsanii qabachuuf kan gaggeeffamaa jiru ta'uu dubbatu. Fannoo fi liyuayini humna akkasii humna fannoo jechuun namatti ulfaata beektaa humna qindaa'aadha. Humna qindaa'aa haroorraa ka'ee magaalaa Kiraamuutti cabsuuf akka kanaan duraa sana ganamaa ka'amee hanga hammaatti lola guddaa gaggeeffamaa jira. Amma kun magaalaa ga'aa jira. Ummanni kamti dhumee kamti asitti jalaa bahee wanti beekamu hin jiru. Hanga hammaa dhufaata guddaa jira. Humni addaa Oromiyaa warri Kiraamuurra jiranillee waan humna isaanii ol waan ta'eef waan jala. Dhugaatni amma haphataa jira beektaa dhugaan gaggaamaa jiru sagalee isaa haphataa jira magaalaa waan seenaa jiranidha. Jeenosaayidiidha. Babal'ifannaa lafaadha. Waan kuni faannoof akkasitti waan ta'a garuu miidiyaa irra deemu jaalayyuu humna jedhamu holidhaa jechuudha. Humna jedhamu holi. Kaayyoon waraana humnooti Amaaraa kunneen weerara lafa babal'ifannaatti kan jiran jiraattonni naannichaa odeeffanne akka jedhanitti gareen kun waraana amma gaggeessaa jiru. Kanaaf waraana 2025 tilmaamamu hiriirsee weerara jabaa gaggeessaa kan jiru ta'us nuuf himanii jiru. Milishoonni mootummaa magaalaa Kiraamuu qubatanii jiran hidhattoonni faannoo Amaaraa kunneen humna isaanii ol ta'uu qaama hoggansa mootummaatti gabaasuudhaan humna dabalataa gaafatanii deebisaa akka dhaban himataa kan jiran ta'us jiraattonni kunneen nuuf kaasanii jiru. Hidhamtoota waajjira poolisii meeshaa jiru hundumaa saamanii uummata kana barbaadan kan fedha isaanii ajjeesanii kan argatan dabarre kan fedha isaanii ajjeesanii kan saamanii jimilaatiin keessaa fe'atanii ofuma isaanii ba'anii keessaa fe'atanii kuufanii gaafa isaan ba'anii humni addaa gale. Naannoo humna guddaa humna addaa irratti illee gaggeessaniiti kan isaanii kana hundumaa godhan. Amma marsaa lammaffaadha jechaadha. Amma immoo marsaa lammaffaa. Wanti isinii bokkuun namaa hin galu baay'ee wal qabaadha. Humna dabalataa barbaanna. Humni jaraa. Humni nuti hidhatee lolaa jiru naannoo 2025 oolidha akka tilmaamaatti. Humni keenya dhalli jiru sana madaalu jedhaniillee iyyatanii lola warra achi jiranii. Humni achi jiru singaa hin madaala jedhaniitu beekaa madiifame. Kuni ilaasha isaan qabanidha. Odeessi dabalataa caasaa mootummaa naannichaa keessaa nu dhaqqabee akka agarsiisutti mootummaan garee hidhattoota Amaaraa kanneen waraana bilisummaa Oromoo duratti dhaabachuuf jecha tumsa hidhannoo baajata gahaa ramadee fi gargaaraa akka ture sirriitti quba qabaachuu himee jira. Aanaa kanatti magaalaa Kiraamuu dabalatee gandoota lamarraa kan hafe gandoonni baadiyyaa aanichaa guutummaa guutuutti dhuunfannaa humnoota Amaaraa jala erga seenee bubbuluus odeessi jiraattota irraa mirkaneeffannee jira. Humnootiin hidhattoota Amaaraa kunneen aanaa Kiraamuu ganda haaruu keessatti mooraa leenjii waraanaa guddaa banachuun wayita leenjii waraanaa bifa addaan gaggeessaa jiranitti mootummaan lafa ofii bulchu keessatti beekamtii kennuu fi ragaa bira akka hin barbaachifne ta'us jiraattonni himu. Fannoo isaanii jala eenyu galma oli. Bakka ka'umsa haaroo godhataniiti gara Jaarsi Jarjagaas haa ta'u gara Aliboos gara Kiraamuus kallattii hundumaan isaan aleellaa deemanii aleellaa raawwatanii qabeenyaa saamaniis immoo kan isaan deebi'anii dhaqatanii istoor godhani magaalaa haaroo sanarra. Buufata isaanii magaalaa haaroo sanarra jirurraa ka'anii tabba Kiraamuus ta'u waraana godhaa jiru. Magaalaa guddoo aanaa sana yookaan immoo teessoo aanaa magaalaa Kiraamuu sana to'achuuf. Lola isaan gaggeessaa jiran sana to'achuu raachaadha. Ammayyuu amma dhaqee ammaattuu taatee to'ataniiru. Kun qabu dhaqee ammaatti. Samitti mooraan leenjii isaanii haroo jechuun maal Oromiyaa keessa aanaa Kiraamuu miti. Gandoota aanaa Kiraamuu jiru hunda keessaa kan hin qabamiin ganda magaalaa Kokoffee fi magaalaa guddoo aanaa Kiraamuu qofaadha. Maal taate kan harka isaanii jaladha. Mootummaan yookaan immoo biyya Nambushee jedhu keessatti gandoota kana akkamitti isaan ilaate kana eeyyamee fi. Uummata sijjisiisa moo weerara kana gaggeessiisa. Kanaafuu wantichi mootummaan qubatamaa. Torbanoota darban humnootiin hidhattoota Amaaraa kunneen weerara magaalaa Kiraamuutti gaggeessaniin waraana humna addaa mootummaa poolisoota idilee fi jiraattota nagaa dabalatee lubbuu namoota 60 oli ajjeesuun saamicha qabeenyaa fi mancaatii guddaa kan gaggeessan ta'uu isiniif gabaasuun keenya ni yaadatama. Dhimma kana ilaalchisuudhaan bulchaa aanaa Kiraamuu obbo Fiqaaduu Hundee bilbila kaasuudhaan yeroon yaadatte isiniif kennuu hin qabu ofii koyyuu rakkoo irra jira jechuudhaan bilbila cufatanii jiru.
Godina harga lita ana boke kesat honge muda ten umanina nicara coach ma kesat jiracun himame jiratun na nicara akajira nici era cubo nafid awamuna genya wal kabate honge muda ten gando takuda sa kesa kan nenjiratan hawa se dumbela mida majra ratu shami kutu sa gindes ce jirti. Godina harga lita ana boke kesat tibala honge muda ten umanina nicara coach ma kesat jiracun himame jiratun na nicara akajira nici era cubo nafid awamuna genya ti wal kabate bela honge muda ten gando takuda sa di kesat kan nenjiratan hawas ni hedum bela mi lama jiracu ibsan wagota lama from ni walit tilabe wan badif margafi bishar laga gogogu hordofe bela don ni umman ni itingar gara mujala rumufi gutun ani cake sati beli hammacu kasa ni juru ana boke gando te duke sati umman ni bala honge kanaf kan saat ilama yota ura kongku wagota lama from mata rabu isa wal kabate sawaba belan umman ni hangga if wal lalu tigau ibsu. Gammati sababa belan kanne lubbu daban jiraachuu baatus sababa belan dibamani kanne buufata fayyaadu waa takka keessatti yaalama jiran namoota dhibbaan lakkaa'aman ta'u mirkaneessanii jiru. Waggoota lamaaliif ummanni irra deddeebiin qaama isaan gargaaru hundatti iyyatanis gama mootummaan xiyyeeffannoo waan hin jirreef sadarkaa hammaataa fi yaaddeessaa kana irra ga'u himatu. Kaumsi bala honge ku waggoota lamaaf roobni walitti dhaabee baduu fi qaala'insi jireenyaa guutuu biyyattii gaagaa jiru sababa ijoo ta'us dhabamoon nageenyaa ummanni karaa danda'ameen beela kana akka ifirraa hin injifanne godhuu keessatti bakka guddaa qabaas jiran. Gammati deeggarsi karaa mootummaan isaaniif godhame kamuu akka hin jirre kaasuun ji'oota lamaan dura abbootiin amantaa namoota haala hammaataa keessa jiraniif deeggarsa midhaan konkolaataa lama akka gargaaran ibsanii jiru. Osoo ummanni kun haala ulfaataa kana keessatti miidhamaa jiru daballoonni mootummaa kanneen bulchiinsa irra jiran gargaarsa qaamolee garaagaraa naannicha dhaquun uummata beelaan dhumaa jiru kana dagachuudhaan dhimma dhuunfaa isaaniitiif fayyadamaa akka jiran himan. Haaluma walfakkaatuun godina Harargee lixaa aanaa burqaadhintuu malkaa keessattis balaa hongee mudateen ummanni beela'uun rakkoo hamtuu keessaa akka jiru jiraattonni kanaan dura Oromiyaa 11 himanii turan. Rakkoon hongee kun kutaalee Oromiyaa hedduu keessatti uummata miidhaa kan jiru ta'uu fi jiraattonni kutaalee Oromiyaa keessaa yeroo adda addaatti dubbisaa turre hongeen isaan miidhaa jiru kun mootummaan uummata isaatiif yaaduu dhabuu qabaachuu fi deeggarsi dursee isaaniif godhamuu qabu waan hin godhaminiif sadarkaa hammaataa kana irra ga'u himatu. Waggootaaf godinoonni balaa hongeen rakkachaa jiran godina Harargee Bahaa, Harargee Lixaa, Boorana, Gujii Bahaa, godina Baalee, Baalee Bahaa keessatti haalaan hammaachaa akka jiruu fi jiraattonni naannichaa deeggarsi hatattamaa akka barbaachisu Oromiyaa 11 oduu guyyaan guyyaan dhiyeessu keessatti gabaasaa turuun ni yaadatama. Saba wallabdee walitti bu'iinsaa fi hongee kutaalee Itoophiyaa hedduutti itti fufiinsaa miidhaa jiruun barbaachisumaan gargaarsa namummaa gara doolaara biiliyoona 3.35 ol guddachuun himamee jira. Ragaan karoora gargaarsa namummaa fooyya'e akka agarsiisutti bara 2022 tti barbaachisumaan gargaarsa namummaa Itoophiyaa garaagarummaa ji'a tokkoo keessatti ta'uun isaa mul'isee jira. Dabalataanis akka itti aanutti isiniif dhiyeessina.
Saba wal abde walete buinsa kasmas mohonge utale chupai du tufinsa mid ajarni barbach sumangar gar sarumai chupaka walake sawa gajal kaba barakumala mabde dami lamati dolara bilene sadi tukaduwa sadde shanture gara dolara bilene sadi tukasa di sadi shanit olguda chung karora gar gar sarumai foya iraganji ato koke sati mulati ipsijra. Atau malay gedugali summa lubu bararu namota milena diddama ul irattikan tiye fati karori gargar sanuma barakumala maaf diddami lama maalaka barbache sunga di argacha kanji urje chud anga basi chip sejira.